how dangerous it has become. Things are not where they were 4 years ago. The country is about to explode. We are heading to a nightmarish, hell situation. Please, measure your words. Advocate for your community. Advocate for your nationality. Speak up. But do it in a manner that does not fuel the situation even worse. Look, we have a very scary situation. A situation where no one will win. My message to the diaspora is continue to advocate. But please advocate for peace, because that country needs peace. It needs just peace. We will regret as a society if we continue fueling the fire, if we continue advocating, preaching hatred. It is going to be a situation where I hope we are not late. I hope we are not late. Because things are changing daily for the worse. Oromo Maltumala, Oromo office about the Bisanity Malito Kumasetrima. One to Kovensovinam Garabai in Walter Tukajer. Warafa Kakalanja, Warafan Romo to Dupatu, Oromo to Angora Jiratoko. Garatoko Maromoni, Garatoko in a Jefam, Garatoko Makasa didn't be a Jefam, and I'm a grad Jefam. Hinduna, Sababrati Munjibamna, Nuti Dulam. Some of them did Lolimo or Omako against a Jiru. Tigray Jira, Amara Jira, Berishangul Jira, Bumuz Jira, Kibbages Jira, Somali Male. Somali Mahanaga of the way too. Gubate agarte. They learn from their terrible lesson, history. Mani Somali, you wrote air of Nano Somali, Nano again come to Ango Gavran, Gavran Ganatigaru Nano Santu Naga Argati. Mali Gaja Corona Gutagavata Kalarutigaru. They learned Somali will legality, deviate a Yajara. Look at what's happening in Mogadishu. Devi Ani of Jarajan. Kalbiti Devi Ajaran, Elite Nisani Uvati. Kaidopia Brao Machi Hara Kesija, Maratu Hara Kesija. Namna Kamitike, Kaldamasasno, Balle Sunumali, Kamiti Badam Nimpadu. Kanavi. Albi odo horate namni gari yaade jawun qaba oromon duga oromoti gaafi qabna akka oromoti aga qabna miidhamneer garu ibiddi biyya san guututti qabate wanni amanu mootummaan jennu kaabatti lolli tigra akka dhaabatu akka neegalles qabsoofne akka dhaabatus qabsoofne amma immoo gaa sochiita tokko tokko godhan jajjabeessaa jira garu maal jenne mana Itoophiyaa jedhamu kana kallattii maraan ibiddi qabatee jira. Gara to Kodamsine Kabran if none in Tau Garmunda Dam Sergeant. Akoromotle, this applies to us. If it Oromia of a ram to Kadabatuka, be a good Radabatuka Malifi, Oromera Kesato, Oromera Dabatu, Oromera Dabatun of the Gamut. Nanole can Hundan, Sabotan Hundan, Gavileka Kanargait and so head to Nukazira or Lagan. Can have lonely Dabatun, be in a gad debut, Oromia of a Sunday Hunda. Kamu jalan mira menjura biasa sampai ni. Amma biasa ni namni genocide ethnic cleansing jera. Duga masa bota ber dalam sifa mukar karar lagi jera biasa. So balik ni halal luang kan. Nurai sebidya adamu, dia hundar adamu. Hoji diplomasi tijera, cara jera, garu laf tu miti. Aropatis asitis wahid tu ala jera. Profesor lega fasul wahid tu jete, bakalan sojeta jera, walini sojecha jera, biya kesa tille diplomasi jera hunda. Shape go chubai ala jera. Credibility mo kapna party
lola morme quballa kaaman keessa adda dureen waan jirruuf moral authority qabna nu haala biyya saniitti irratti ejjennoo cimaa fudhachuudha. Kanarratti hojjechaa irraa waa hunda keessa hin deemne gara Oromoo First moo Itoophiyaa First ka jettu, let's understand context biyya sanii. Jijjiirama ejjennoo ilaalchatii miti. Itoophiyaan Oromoo First fi Oromoo amma Itoophiyaa First fi amma Oromoo First nu falmisiisaa turte sun hin jirtu warra jaran. The Ethiopia that arrested me and the one that released me are totally different. Ethiopia fi Oromiyaan bara Oromoo First fi Itoophiyaan amma dachiisami. Those kind of ideological debates are secondary today. Lolli kun itti fufnaani Ethiopia First fi Oromoo First ni leisure ta'a. Kabale First dhufa. Isn't it? It's going to be dangerous because what is coming is war of all against all. Communal violence, communal war in dhufu deeman sin jechaa jira. Be careful. Let's be very realistic about what is happening. Rakkoon, it is not the usual. It's not what it used to be 5 years ago. It's not what it used to be 2 years ago. It is not going to be what it is today. You are going to wish today comes back. If lolli kun dhaabachuu waan kana serious ta'anii deemuun barbaachisa. I can theorize ni godhee hedduu haasa'uu hin danda'a. Harka isin dhoofsisuu hin danda'a. Oromoo kanaaf qabsaa'aa buleessi kiyya ka Uganda irraa jette Oromoo kanaaf qabsaa'aa. Wallahi Oromoo kanaaf qabsaa'aa jirra. Because we love these people. Waan isin jaalannu dhugaan keessa waan nu mararuufi kijibaan harka isin dhoofsifne. Because we care deeply and we understand the situation. And the situation calls for sober analysis. The situation calls for very careful strategizing. Lolli kun dhaabbachuu baannan Oromoo fi Itoophiyaadhaafis sabaaf sablammootaafis hamaadha. Lolli kun dhaabbachuu qaba jechuun jaalalummaa qabnuuni. Populizimii cabsi dho'isi daaraa godhi barbadeessi jechuu dandeenya akka Gifaa Baloo Profeesar Maraaraan jedhu san jechuu dandeenya bar. Quba takkaan dhaabuu dandeenya. That's not the issue. That would be irresponsible today. That would be dangerous today. Ila nui ibiddi garaa keessan keessa jiru dachaan nu keessa jira. Madaan isin eelu sun dachaan nu eela. Rakkoo miidhaa saba keenya irra ga'u san walakkaa isaa quban qabdan haga nu beeknu. Garuu what is best? What is expected? Hoggansa irraa kan eeggamu haala qabatamaa jiru erga laalame booda rakkoon balaan hamaan kan caalaa kan dhufne maal haa goonu kanaan itti deemaa jirra. Kana nu hubadda akkuma Baqqalaan jee. Silaa qaata kun qaata wajjeessan. Sababumaaf hafne. There is nothing in this world. Kasaba kanaaf uummata karraa addanu baasu nothing. We have seen all of it. Rakkoon agarree jirra. Rakkoon feete uummata kanatti akka garagalu nu godhu. Qananis agarree jirra. I have been everywhere. I have been to 100 countries. I have seen luxury. Wanni sagalee laaffifannee dubbannuuf sodaannillee miti. Namni tokko nu doorsisu hin jiru. Lubbuu tuufnee kararra keenya ittiin deemna. Angoos maal isin barbaannu nu haajaa irraa hin qabnu. Meebii uummanni biyyaa jiraatu ka barbaade abbaan fedhichi irraa taa'u haajaa hin qabnu kanarraa nu. Sanii miti. We care. We care. Aga uummata keenyaa qofsan ta'e ka uummata biraatillee we care about it. Kanaaf kan deemaa jirru. Ka Oromoo raayyaa ittisa biyyaa keessa jiru. Poolisii Oromiyaa keessa jiru. Tiraajediin nama saalfachiisu beektu shameful ka ta'e.
تليان بينا بيتن يما يولي بوليس ورميس يولي رايت بياسم بينا لولتو ديسان أجاجان سوچو hoggansa siyaasaatu nama keenya bakka lamatti baasee wal fichisiisa. Believe it or not, Oromiyaa keessatti gamaan aduun kun harki guddaan probably kudhan keessaa 9 ilmaanuma keessan. It's your brother, your sister, your cousin. Terrible, sad, shameful. Kanaaf nuyi waraanni aadaa batu hoggaa jennu lolliin baasu hoggaa jennu maddi rakkoo kana loltoota jennee naman maddi rakkoo kana wal dhibdee siyaasaati. Sirna abbaa irree ijaaruudhaaf hawwuudha. Olaantummaa garee tokko ijaaruu hawwuudha. Isteetiitti fayyadamanii akka oligaarkiidhaan bulchuudhaaf yaaluudha. Sirna haaraa waliigaltee haaraa sabaa sablammootaa fi durra sirna moofaa kaleessaa ummatoonni fincilanii ofirraa buusan deebisuu hawwuudha kana fide. It unleashed powerful and contradictory messages. Contradiction ummata keessa ture sun akka dhoowwu godhee. Kanaaf nuti maddi rakkoo kanaa hoggansa siyaasaa keessa jira. Hoggansi siyaasaa loltoota walitti erguu dhiisee wal fichisiisuu dhiisee waliin taa'ee haa mari'atu ka jennu kanaafi. The question about minority rights is what Bakala said. There will be no country where Oromo will be peaceful, but other ethnic groups will be at war or oppressed. It's impossible. More than ever, the people in that country are interdependent. Enya yemen falligat Ethiopia, yemen falligat Oromia. In fact, የምንፈልጋት ደሞ የተወለድኩባት ቀበሌ የኦሮሞ ሕዝብ በማንነቱ ተከብሮ በመረጠው መንግስት የሚተዳደርበት ደሞ ጋውስ የሚኖረው ጉራጌ፣ ስልጤ፣ አማራ መብቱ ሳይነካ ከማንኛውም ሰው እኩል ሆኖ ከኖረ ብቻ ነው ደሞ ጋር ሰላም የምትሆነው። ጀስት ፒስ የምንለው ይሄ ነው። ማጆሪቲ የሆነው በኃይል አፍኖ ማስተዳደር ይችላል። ማይኖሪቲ ኦሮሚያን ተውት ደሞ ጋር የምትባለውን የበሬ ግንባር የምታክል ከተማ ብትወስዳት ጀስት ፒስ ስንል ምንድነው? ሁሉም መብቱ ተከብሮ ሳይበደል ሳይገፋ የሚኖርበት ሀገር ነው መስራት እንፈልገው። ይሄ በኦሮሞ ላይ የሚደረገው ፕሮፓጋንዳ ውሸት ነው። ኦሮሚያ ውስጥ እንደዚህ ያደርጋሉ። አብዛኛው ግድያ የሚደረገው ህዝቡን ስለማጣ ውሸት ነው። ሁለት አይነት ማይኖሪቲ ያለ ኢትዮጵያ ውስጥ አንክሌቭ እና ስካተርድ ምንለው። አንክሌቭ የምንባለው በአንድ ብሔር በሌላ ብሔር መካከል ሲቀመጥ ወሎ እንዳለው አይነት እሱ ማይኖሪቲ ይሆናል። ስካተርድ ምንለው ደግሞ አለ እንደ አማራ ለምሳሌ በሁሉም ክልል ውስጥ የሚኖር እንደ ጉራጌ በሁሉም ከተማ ውስጥ የሚኖር ሁለቱም ማይኖሪቲ ሊጠበቅ ይገባል። ይሄን ለመጠበቅ ደግሞ ሀገራዊ ፖለቲካውን ማረጋጋትና ወደ መንገድ መመለስ ያስፈልጋል። ዋናው የማይኖሪቲ ጠንቅ ጦርነቱ ነው። ይሄ ጦርነት ከቀጠለ ግድያ ይቀጥላል። የብሔሮች ቴንሽን እየጨመረ በሄደ ቁጥር የመብት ጥሰት ብቻ ሳይሆን የህዝቦች መተላለቅ ይመጣል። አደራችሁን ጦርነት አቁሙ የምንለው ቁስል እያለብን ስንት ነገር እያወቅን እየተማጸንን ያለ ነው። ከራይት አልፈናል። አሁን ከመብት አልፈናል። ኢትዮጵያ ውስጥ ስለመብት አይደለም ያለው፣ ስለመናገር ስለመስራት አይደለም። የመኖር መብት የለም። በቃ የመኖር ዋስትና የለውም። ህዝቡ ወጥቶ የመግባት ቸርች መስጊድ ሄዶ ጸልዮ የመመለስ ሰርግ ሄዶ የመምጣት ዋስትና የለውም። ኮሌክቲቭ ኢንሴኩሪቲ ተፈጥሯል። መብትማ ቅንጦት ነው የሆነው። የመብት ፖለቲካ እሱ ቅንጦት ሆኗል። ምክንያቱም ሴኩሪቲ ነምበር 1 ሰው በህይወት መኖር መቻል አለበት። ሰው እየተጨፈጨፈ እያለቀ ባለበት ሁኔታ ወደ የግል መብት የቡድን መብት ብለን ለመከራከር ቅንጦት ነው። አሁን ቅድም ወደ የጠየቀኝም ጥያቄ ነው። አብዛኛው የዛሬ 5 ዓመት የምንከራከርባቸው ጉዳዮች ዛሬ ኢረሌቨንት ናቸው። ኢረሌቨንት ናቸው። አይዲዮሎጂካል የሆኑ ጉዳዮች ኢረሌቨንት ናቸው።
ይሄ ጦርነት ካልቆመ እኛ ራሱ ኢረለቨንት ነው እየሆነ የምንሄደው። ለዚህ ነው ሰላም ይምጣ የምንለው። ኤጋ ገለቶማ እዱ ሉፋዳ ወን ፖርትላንድ ኢሲንጃለን ከናቢ ጀኬሰን ዱረ ዳበኔ ዋን ተከተከ ዋን ኮኬ ኬሰን ረከቱለ ኤክሰልቲቭ ወን ዱነስ ወንጂ መሪያን ኑቢ ኢሲን ከበኘ ኢሲን ጃለና ዱጋ ኑ ቢራ ቀብቱ ከናፍ ዱጋ ገራ ኬኛ ጅሩ ስንትምና ገለቶማ